jijjiirama qilleensaa irratti dafanii tarkaanfii fudhachuu dhabuun keessan awwaala qotachuudha jechuun gaggeessitoota addunyaa akeekkachiisaniiru. Addunyaa irratti biyyoonni faalama qilleensaa irratti ga'ee guddaa qaban Ameerikaa, Chaayinaa, Awustiraaliyaa fi Biraaziliidha. Haa ta'u malee gatii guddaa kan falaa jiru biyyoota kanneen akka Afrikaadha. Sababa kanaaf biyyoonni badhaadhan waadaa biyyoota guddataa jiraniif seenan akka kabajan pirezidantiin Maali Laazaarus Chaakweeraa BBC'tti himaniiru. Kun arjooma miti. Kan falaa yookiin nu waliin dhabamaa jechuun himan. Lammiileen Itoophiyaa hundi dhimmi idilee isaanii yeroof tursiisanii humnaa fi meeshaa qabaniin gara waraanaaf duulan ministeerri muummee Abiy Ahmed gaafate. Guyyaarraa mootummaan Itoophiyaa finjiltoonni Tigraay lammiilee nagaa 100 kombolchaa tajjeessan jechuun himatan. Naannoleen Amaaraa fi Oromiyaa akkasumas bulchiinsi magaalaa Finfinnee jiraatonni duula waraanaatti haqa jeelan waamichi dhiyeesse. Naannoon Amaaraan waajjiraalee mootummaa hundi yeroof cufuun waraan cimsuu irratti akka bobba'an murteesse. Murteen kun erga finciltoonni Tigraay magaalaa akka Dasee fi Kombolchaa sanbataa fi dilbaas to'achuun isaanii dhaga'ameen booda Ameerikaa fi gamtaan Awurooppaa lolii akka dhaabbatu waamichi dhiyeessanii jiran kan malee wanti biraa karaa wat jira ammayyuu. Torban kana keessumaa sanbata dilbata jimaata dabalata jechuudha har'asii wantoota hedduutu raawwatee Itoophiyaa keessatti keessumaa gama kaaba Itoophiyaa jechuudha. Gaafa sanbataa finciltoonni Tigraay Dasee to'achuu isaanii akkasumas immoo dilbata magaalatti aanee jiru Kombolchaa to'achuu isaanii ibsaniiru. Mootummaan hin mirkaneessine garuu waraanni ammas adeemaa akka jiru ibse. Imbasiin Ameerikaa guyyaa keessallee waanuma wal fakkaataa kana kan dubbate. Gama kaaniin immoo waraanni bilisummaa Oromoo kan mootummaan abaa'oo shanii waamuu fi galmee shiroor keessaa keessatti galmeesse kamiisee to'achuu isaan ibsaniiru. Garuu mootummaan ifatti kan hin mirkaneessine. Addatti immoo nuti bilbillee jiraatota irraa mirkaneeffachuu dandeenye bilbillee waan cufaa ta'eef jechuudha. Isaan alatti guyyaa kaleessaa mootummaan naannoo Tigraay keessa galiilaa xiyyaara raawwachuu ibseera. Gama kaaniin immoo naannoon Amaaraa keessumaa manni marii naannoo Amaaraa ibsa baaseera dilbata galgala. Ibsi kunis yaa'i rifachiisaa erga taa'ee booda kan ibsedha. Keessumaa TPLF sirna seera kabachiisuu idilee qofaan waammachuu hin dandeenyeef uummanni naannichaa hundi duula kanatti akka makamu kan inni waamicha taasise. Inni ijoon keessumaa ibsa kana keessatti jechuudha dhaabbileen mootummaa kamuu tajaajila idilee dhaabuun. Maallaqa qabanis hundas gara waraanaa tumsuutti akka isaan bubbaasan kan waamicha taasise. Dabalataan immoo meeshaawwan waraanaa kan dhuunfaas kan mootummaas konkolaataa dabalatee jechuudha. Waraanaaf akka tumsan murteen kan darbe. Waamichi mootummaa naannoo Amaaraa kan isaan uummanni meeshaa qabatee waraana kanaatti hirmaatu jedhu baay'ee miidiyaa hawaasa irratti biyyattii irraa haasaa turte. Kan irratti mootummoonni biyya laallanii. Ibsi isaanii kennanii turan. Eeyyeen Ameerikaan dhimmi hidhattoonni yookiin finciltoonni Tigraay Dasee fi Kombolchaa to'achuun isaanii ni addeesseera. Kuni lammiilee qeerraa buqqa'an akkasumas immoo deeggarsa fedhaniif deeggarsa barbaachisu akka isaan geessineef danqaa uumaa akka mariitti deebi'an akka dhukaasii dhaabu kan Ameerikaan waamicha taasifte. Ibsa naannoo Amaaraa keessatti wanni biraan dabarre tokko maali? Naannoo Amaaraa keessaa sa'aatii lama booda socho'uun akka hin danda'amne uggurri taa'ee jechuudha. Isa booda ministeerri muummee Abiy Ahmed fuula feesbuukii isaan irratti wantoota ijoo jedhan dhimma waraana Itoophiyaa irratti barreessanii turanii kanneen keessaa kan ijoo jechuu dandeenyu tokko qindoomin akka jiraatu lammata immoo namoonni ba'anii akka lolan sadaffaan immoo. Kanneen isaan keessa taa'anii qaama biraaf kan diinatti hin jedhaniif lolan yookiin immoo loogan akka uummati birratee to'atu yookiin immoo hordofu kan isaan waamicha taasisanii. Guyyaa irratti wanni oduun guddaan jiru ministeeri koominikeeshinii federaalaa Dr. Laggasa Tulluu hidhattoonni yookiin immoo finciltoonni Tigraay Kombolchaatti namoota 100 ajjeesaniiru jedhanii dubbataniiru. Qaama walabaarraa mirkaneessuu rakkisaadha. Jarri TPLFis dhimma kanarratti waan dubbatan hin qabanii. Gama kaaniin immoo jiraata tokkorraa Dasseetti BBC'n bilbilii akka odeeffatetti finciltoonni Tigraay Dasee mana namaa balbalatti deemuun meeshaa waraanaa qabaachuu isaanii yookiin immoo humnoonni mootummaa jiraachuu isaanii gaafataa turanii gama kaaniin immoo magaalaa Finfinnee keessatti dhalattoonni Tigraay
hidaan nuttammaatedhani kan hibsan jiru kan nuti dubbisneessan jiru gama mootummaan waan dubbatameen jiru dhimma kanarratti garuu kana dura kanneen shakkan akka hidhan malee nama sabummaa isaatiin ilaalanii akka to'annoo jalan oolchine kana dura ibsaa ture. Ibsa mootummaan booda egaa naannoleen garaa garaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee magaalaa naannoo Oromiyaa dabalatee uummanni kee akka qeessaa eeggatu akka waraana kana tumsu waamicha taasisaa jiru asli. Galatooma mayyuu. Dhaggeeffattootaan oduu gaggabaaboo addunyaa isanii dhiyeessaa jalqabaanii lolwalloota deemsifamirraatti lammiileen biyya alaa hirmaatan jechuun ministeerri muummee Abiy Ahmed dubbachuu FBC'n galgal kan gabaas oduu kanirraatti waan dabalataa bor qabannee isaniif dhiyeessin. Oromiyaa iddoon adda addaatti tajaajilli intarneetii addaan citu jiraatuun BBC'tti himan magaalota akka Adaamaa, Hararii fi magaalota naannawaan Finfinnee jiran keessatti sa'aatiiwwan muraasan booda deebi'ee jedhan. Miseensonni paarlaamaa Uganda akka tallaallii COVID-19 fudhachuu dhaban man marichaa kinseenne akseenuu hin dandeenye ibsan. Ejjati kun fayyaa hawaasa irraati tarsiimoon mootummaa ka deeggaru ta'uu himan. Pireezidantii Uganda Yoweri Museveniin lammiileen isaa tallaallii fudhachuu irraatti shakkii qabaachuu ibsa. Garuu dhumma waggaa kanaatti namoonni 12,000,000 akka tallaalamu hime. Waraanni bilisummaa Oromoo kan mootummaan shororkeessummaan faraje magaalota hedduu lixa jidugaleessaa fi kibba Oromiyaatti to'adhee jechuun BBC'tti. Ajajaan woboo kumsa diribaa kajaalmarroon beekamu loltoonni isaanii humnoota mootummaa irraa mormi xiqqa argachuu hima. Dhim kan irraatti yaada mootummaa argachuuf yaalii taasifneen hin milkoofne. I think now it's almost over and here also we are trying to push to Asosa and also. Amma waan dhumate fakkaata. Gara Asoosaa fi Gambeellatti bal'isuuf carraaqaa jirra. Lolli salphaadha. Xumuraa jirra. Miidhaa salphaan humna waraana mootummaa irra aanaa jirra. Keessumaa Beegii, Gidaamii, Qondaalaa fi Jimmatti. Waraanni gara Finfinnee qajeelaa jira. Naannaa Finfinneetti ofirraa ittisuuf waa yaadan fakkaata. Waraanni waan adeemaa jiru hubataa jiru fakkaata. Lolli xumuramuusaa beekanii jiru. Duubatti baqataa gara giddu galeessaatti walitti qabamaa jiru. Humnoota Tigraay waliin qaamaa walitti dhufnee lola adeemsaa hin jirru. Garuu wal hubannoo fi hariiroo cimaan lolaa jirra. Wal hubannoon keenya itti fufa jedhee yaada. Har'a yookiin boruun walitti dhufna jennee yaadna. Humnoonni keenya naannoo akkamisee jiru. Yoo walitti dhufnee gara Finfinnee lolatti fufna. Dubbi himaan TPLF Getaachoo Radaan naannoo Amaaraa Walloo keessa hidhattoota obbo waliin walitti dhufuun lola akka qophaa'an dubbata. Galme obbo Jawaar Mohaammed Farraatti jechira Gaalii Abbaa Langaa aduun dhaga'amee ni haf. Manni murtii olaanaa federaalaa guyyaa irraa eegalee jechira Gaalii Abbaa Langaa dhaga'uu fi beellam qabatee ture. Haa ta'u malee dhimmi himatamtoota bakki isaan hin jirreetti ilaalamuu hin qabu jechuun abukatoon isaanii oliyyannoo galfachuu himan. Abukatoo isaanii keessa tokko taa'e obbo Kaadir Bulloo ragaaleen maaliif hin dhaga'amin ka jedhirraatti akkan jedhu. Akkuma beekamu beellamni kun kan buleef gaafa haadha ragaa dhaga'uuf ture. Haa ta'u malee oliyyata dhiyeessinee ture. Oliyyanni maali? Gaafa adoolessa bultii 21 bara 2013 akka alaa kudhamashoo taatetti manni murtii jal murtii wayii kennee ture. Jal murtiin sun maal jedhaa? Obbo Jawaar Faati bakka isaan hin jirretti akka ragaan dhagahamuu kan jedhuudha. Adeemsi kan kenname jal murtiin jechaadha. Egaa isaarratti nu komii dhiyeessinee ture mana murtii waliigala federaalaati. Akkaataa kana. Beellamni keenya kan qabamee fi ufafoo gaafa sadaasa bultii torbaatti qabame komii keenya dhageessisu. Dhagaachaa fi gaafa yoo kan ragaan amma dhagahamuun kan fufu taate egaa komii dhiyeessine sanni gatii waan dhabuu fi kanaafuu dhorkaan nuufaa kennamu jennee gaafa onkoleessa 17,2014 mana murtiitti hamma iyyata dhiyeessine akkaataa kana manni murtii maal jedhee hamma manni murtii waliigalaa komii amma nu dhiyeessine. Kana irratti murtii tokko kennutti dhagaa dhagahuun bakka isaan hin jirre dhagaa naa dhagamu kan jedhame kun dhorkamee akka turu kan jedhu ajaja kennee yeroon beekamnee haga manni murtii waliigalaa achi ajaji biraa kennutti hagasiin cufanee taa'a jechaadha. Gaafa manni murtii waliigalaa ajaja biraa kenne qofa itti fufaa jechaadha falmiin buuruma kanaan hadha dhaddachi madeessifamnee jechaadha kana walbattiin jiru. Thank you.
Bulchinsi magala salla warshan kalmharre magalich kesati rodiyot baname ture debise chufu BBC tim. Kantiba magala salla gazali hashun sabab komi awas radufen chufa mudubat. Kanandura bushoftuti warshan walfakat baname sabab hawas ne komatif chufa metur. Warshan asalla konin kampani chaynan wagotur bandura kanun dayotaw pati tokudura fon harre alater guni dola kumsa deta margachun adis fochun gabase tur. Hirpa gammacho tudubis. Yo aman vrege nela lo oshichi oji isa egalu isa wani no kasa jira ata wote dimichi kani normi hawasa wajini demu michi wanjadu kana yada kashi kana mari romori na kashi jira chu ergesa waji mari amneti ni jenne oji cha isa normali durumalde awaniru ama boda garu aga edin hawasa kwa marin hawasa tashifameti ni eyenta yokani mu eyema hawas ni nanno kana eyama to tokani mu bekantis ni kene oji kana egala jadutti egalu inkabdan kan jadu kana ebatulin dupanne isani si sirai dakara jadu wodi galdet ama oji davera chala yo migani worshan kono jil kabeyu jal kabaisa kamitre se kan jadu kana ama sir makabachu isati male mari kana nguya kana kan jadu kana wonni akase to defan ngiru garu formal de gahin isa diatet worshichi yemargate tin kan igara biya senetini kan hunde famechada kan normi hawasa egumo miti kan jero am concerning kenna ijon hoji egalu isa wanti kuni kan normi hawasa egumo miti kan jero kuni romore nakasi jirata nan isa de fannet kan ne anne ka mandu bisne amo gutumatta karabata gone ramma fechada hawasuma nanno sanjira ne kan ka murasa ramo fedini worshan kuni yo baname tin ture carra hojiti fi galibiyyati filme valiu qaborri jedetin yaada kasi kaasus jira namoonni akkasi su nagan baayata namoonni mo lakinuru ale akasumas gazetessa gare shororkesa meshafi hamile tumsaje da meshakame uguru danda labsin kunin lamilen waraqay numa walini aksochuan dirq qamni labsi kan oganu itamajoshumi wali galrayati sa etiopia qajelfamot bahan ujir olchu dabuni hida wagasadi akudani adapsisu danda jedam ministeri hage etiopia dr timotheus gideon timotheus labsi kanani dirq amafi tarkanfi wan fulatamu danda ኤረን የተኛውም ያገሪቱ ክፍል መከላከያ ኃይልን ወይም የተኛውንም ሌላ የጸጥታ አካል የክልልም ሆነ የፌደራል በማሰማራት በከብየቲ ከመጡ ራያት ሰብያ ዮኪን ሁምነ ነገኛ ቢሮ ቦባሱን ነጋ ከከበቺሰን አጀጀ ከኑ ደንዳ ከነን ሙሪንሳኒ ወራናፍ ገይፊ ሜሻይደተን ለንጂ ወራና ከፉደተን ዲርቀመ ተጃጅለ ወራና ከፉደተን ዮኪን ዮከነጎቹ እንደንደኝ አከፍል ማታቲ ሞቱማፍ ሜሻ ሳኔ ከከነን አጀጁ ደንዳ ኡጉረ የሮካ ኡደንዳ ቶፍታውን ሰብቁንምቲ ጭፉፍ ዮኪን አዳ ከጭቱ አጀጁ ደንዳ ነምኒ ገሬ ሽሩከ ሳፍቱም ሰታይ ሰጀደሜ ወንተ ቀበተማን ሸከሜ ከሙ አጀጀመነ ሙርቲ መለይ ሄዱ አከሱመስ ዮቀበኝ ዳበታቴ ሰከተው ደበለታ ነመከሙ ዳብሲሱን ኤኙማ ኢሳ ዮኪን ኢሼ ጋፈቹ ደንዳ የሮሰከተን ሰሜ ሻውራና ቀበሜ ዳሉ ደንዳ የሮሙርታይፍ ዳንዲ ወኒፊ ዳብሌ ተጃጅለ ከነን ጭፉ አከሱመስ ነሞኒ በከሙርታ የከቱራን አከይንሴን ዮኪን አከባን አጀጁ ደንዳ ወደ ተወሰነ አካባቢ እንዳይገቡ ወይም ከተወሰነ አካባቢ እንዲለቁ ማዘዝ ወይም መመሪያ መስጠት ይችላል President in America Joe Biden chara daldal qarat bilisa qarat rabilisa agojer amon bekamu hirmanna Ethiopia dankutu basis talaya Congress America of Barresanin Biden daldal American biyot sahara gadif umtkana Mali Guinea fi Ethiopia ke sahaqoim labsekun dimirgnamo marakan kayota wo motuman US biyatin waran abde garmarita kufan gafacha turt midairo yoti murtentunin Ethiopia rat fidudan detu Mali jede amma yitana ogesa dinagde Dr. Gutu Teso gafat gabake sa haqam tejechun dinagde keti sharafa biyalarga chu keti abboti qabenya biya alati biya kana farkite dinagde biya kana bandisuda pakasuma simmo farkota industry ijara manijiram biya kana kete abboti qabenya biya la biya kesa demakte digalchuda bi huda jabada kanenne itifidehu kanaf kallati investment titin kallati hirmanna gabatin danka hamara kanenne jobya tifidu da kambra maddi sharafa biyalake ogota
tokkoof lamaan darbanii fi keessaayi tokko yookaan qofa jedhamee kana fe'ee ture kan akka agawaa kanaadha. Kallattii baay'een gogaa saaba deemeef rakkoo nageenya biyya keessaatiif oomishaaf oomishtummaan biyya kana keessaa danqamurraa kan ka'een hanqina sharafa biyya alaa mul'achaa dhufe keessaa kan akka qaawwaa madda sharafa biyya alaa keenya ta'ee ture hojii agawaa kanaan abbootiin qabeenyaa baha addunyaa kanaarraa dhufanii Itoophiyaa keessatti investii godhanii oomishanii gara Ameerikaatti erganidha. Egaa argannaan sharafa biyya alaa kun rakkoodhaa fi caalaa daran akka dhiphatu akka danqaa namaan fidee dhufu godhaan. Kan biroon warshaaleen kun egaan gaafa gabaa dhabanii halduree tokko malee yookaan cufanii deemuun waan gaaffii keessa galu. Isaan cufanii deeman jechaan immoo bara itti carraa hojiin humuun rakkisaa ta'e kana keessatti warshaaleen akkasii yookaan wiirtuleen oomisha akkasii gabaa Ameerikaa keessaa ugguramuu jechuun carraa hojii biyya kana keessatti uumamuu daran akka inni hammaaf akka inni gadi bu'u godha. Kan biroo galtee daldala sansalataa galteedha hamaa keessa galchaan irra jireessi industirii biyya kanaa kan gabaa Ameerikaatiif oomisha dhiyeessu industiriiwwan sasalphoo warra jedhamaniidha. Warra akka huccuu, warra akka kan gogaa, waan akkana kanaa oomishaniidha. Warri kun immoo galteen isaanii biyya keessaatii hojii galtee dhiyeessuu kana keessatti galtee kana oomishuu, qulleessuu, dhiyeessuu keessatti sansalata isaarratti daldaltoota hedduu tirmaatee jira. Abbootii qabeenyaa hedduu geejibuudhaan, kuusuudhaan, fidanii dhiyeessuudhaan baay'ee tirmaatee jira. Kanaaf oomishaaleen warshaalee kana yookaan wiirtulee kana gaafa uggura gabaa Ameerikaa keessa galan isaanillee rakkoo dinagdee rakkoo gabaa hamaatu isaan mudataa jechaadha. Amma murtee kana Ameerikaan kan murteessite mootummaa lola akka dhaabuu mariitti akka deebi'u karaa nagaadhaan rakkoo jiru akka furanii fi tarii murtee kana dabarsuun waan isaan fedhan sana mootummaan akka fidu dirquu danda'a. Tokkoffaan Ameerikaan murtoo kana kan isheen irra jireessaa murteessitee fi ji'oota olmoost gara ji'a torba kaastee yookaan saddeetii kaastee sossodaachisaa turteetti. Gara naannoo xarapheezaatti kotta mariidhaan hiika lolisa dhaabbatu gargaarsi namumaaf godhamu kaaba Itoophiyaa jiru hawayya waan akkana kanaa kan jedhu qaba labsiin Ameerikaan yeroo gara yerootti baasaa turte yoo kana ta'uudhaa baate garuu qoqqobbii dinagdee jabduu imaaltoota mootummaa Itoophiyaa gara Ameerikaa iddoo garaagaraatti godhamaniidha. Kunis aangaa'ota baay'ee dhorkuun viisaa dhorkuun akka mul'achaa turre argaa turre amma immoo deebee dhufee waan akka agawaa kana bira ga'ee egaan mootummaan Itoophiyaa. Itoophiyaan sababa isheen agawaa keessaa baatee fi yookaan danqamtee hundumaa dhiisee gatta'ee gara mariitti dhufaa inni jedhu amanuudhaaf na yaaddessa. Akkaataa itti poozishiniin mootummaa Itoophiyaa haala amma jiru kana keessatti kan mul'atu waan akkasiitiif waan harka kennuuf jilbeenfatu hin fakkaatu. Sababii kana qofaadhaaf jedhee mootummaan Itoophiyaa gara maree xarapheezaatti dhufa jedhee hiyyaadha. Miidhaa kana salphisuudhaaf filmaati biraa mootummaan Itoophiyaa hordofuu qabu ni jira. Wanti madaalli jiru. Gama kaaniin immoo carraa kana deebisanii argachuuf hangam salphaadha? Baay'ee rakkisaadha. Fakkeenyaaf gara xarapheezaatti dhufamee mari'atamee nagaa waarawaan yoo bu'e fakkeenya tokko kuni yookaan mootummaan humtamman jiru kun yoo jijjiirame mootummaan biraa dhufe yoo dhaabbate yookaanis mootummaan kun lolise jiru immoo injifatee jabaate yoo itti fufe carraa agawaa kanatti deebi'uun ganaa torbanootaan ituu hin ta'in ji'ootaan ituu hin ta'in waggootaan Itoophiyaatti fudhachuu danda'a. Guddaa ulfaadhaa galatooma. Ministeerri Daldala Itoophiyaa murtee Ameerikaan booda ibsa baaseen murtee kanaan guddoo muufachuu hima. Murteen kun dinagdee argamee duubatti deebisa akkasumas dubartootaa fi daa'imman miidhaa jechuun ibsa. Itoophiyaan himannaa sarba mirgoota namoomaa akka qoosatti hin ilaalu jechuun murteen kun aksirratu gaafata. Dhaggeeffattootaan amma oduu gaggabaabaa addunyaa isanii dhiyeessaa jalqabaanii magaalaa Finfinneetti dhalattoonni Tigraay hidhaannoo tammaatte jechuun BBC'tti himan. Kanneen BBC'n dubbisee bakkee bashannanaatti addaan foomanii akka hidhaman dubbatu. Poolisiin Finfinnee hidha isaanii mirkaneesse garuu shakkii malee sabummaa isaaniitiif hin hidhamne jedhu. Hoogganoonni addunyaa kakoor jijjiirama qilleensaa UK'tti walga'ii jiran barkuma 2030tti Maccaa'is bosonaa dhaabuu fi waadda seenan. Waaddan seenan kuniin maallaqa dhuunfaa fi mootummaa irraa kan argamu doola biliyoon 19 ramaduu dabalata. Biyyoonni walii galtee kan maallate sinaa jedhan Kaanadaa, Biraaziil, Raashiyaa fi Indooneeziyaa. Taphattoonni kubbaa miilaa Eertiraa shanii erga dorgommii Uugaandaa taasifametti hirmaataniin booda dhaabaman. Gareen shamarran umrii 20 jala biyyatti bakka bu'uun taphatan namoonni kunneen ganam hoteelii isaanii keessa dhaabaman. Kun yeroo lammaffaa waggaa lama keessatti kalambileen Eertiraa dorgommii sekaafa irraatti baqatan.
Afrika kibati chile faydamu isufi dola bilion sadeti fi kumdibshani argatan. Kun erga US, UK, France fi Germany biyatin garboba harum sudandani takjijiram tu irati wali galan. Humni elektrika biyati arksagal taman chile raruf. Hundesan Amazon Jeff Bezos laf Afrika ak durit debisufi dola bilion lama gumachu wa dagal. Bezos lafti Afrika amati garmale manch awhim garu debisani sirresun intanda majed. Akine jaduti imali ni dien kana gar hawat sasise ejatisa jijiru him. Bulchinsi magal finfinne jiratuni magalati kanen mesha warana kaban kayyam kabufi hinkamnelen guyot lam kesatia galmesan besis. Nano amarati humnuni tigray magalot murtesotan kabachun gabafa mu urdufe. Motuman waran kana lultotan kolachun akindan dam ibsuni lamilen warana tak bobane fi tumsan wamich ies. Kale hoganot motuma olano fi hal waranit demajru ibskatasisan minister mumme Abi Ahmed lulgien kana irrati lamilen biyala irmachu him. የኢትዮጵያ ህዝብ ባርነት አልቀበልም ማለቱ መልካም ነገር ሆኖ ይህ ኃይል ሊገነዘብ የሚያስፈልገው ግን በወሎ ግንባር በነበረው ውጊያ ኢትዮጵያ ገርቡማ እንፈዱ ጀቹንሳ ዋንጋሪ ተዮሶጅሩ ሎላ ደወራና ወሎት ትሬን ሁሉን ለሚለ ኢትዮጵያ እንታን ረትርማተኒ ሩ ርማተኒ አርሳ ከፈለኒ ሩ ነምን ለኢትዮጵያ እንታኔ ኢትዮጵያ ጅክሱፍ አደወራና ወሎት ይሮዱ ነምን ለኢትዮጵያ ተ በየሳ በራሩፍ አንገም ቆፔ አንገም ጭምሴው ጅታጅራ ከንጀዱ ሁንደከኛ ከንዲፈሙዳ ነሞኒ ቢፋዲ ፊጉራቸ ቀበን ቲፒኤልኤፍ ወሊን ህሪረኒ ዶኒሩ ገሬን ኩንድሩ ኤርገመ ቃመ ብራራ ወተን ጅደማቱሬ ጎቻሙለቴራ ሁምኖኒ ሁምናፊ ቴክኖሎጂን ኑረጅራን ቴክኖሎጂ ፊ ወዴ ፈኑን ደገርሰ ኦላናን ታስሱ ለምን ኢትዮጵያ ከሙ ሐል ዲንሳ ተዱፈ ስርናኑ ገጩ ቀበ ኢትዮጵያይ የመጣበትን የጥራት ሁኔታ በትክክል መገንዘብ አለበት ሀታው ማለዱ በሂማን ቲፒኤልኤፍ ጌታቸው ረዳን ወንቲ ሁንዱ ጋሜቲ ጀቹን ዋከት ቢቢሲ ነዳቲ ዋንቁልቁሌ ፈቲን ቀብ ገምካንን ሚኒስትሪ ሙሜ ዋሚች ከናንዱር ታስፈመኒ ኡማኒ ራያ ደገሩስ ገሩ ጋሃሚቲ ጀድ ሰበብ ከናፊ ናኑሌና ካራቲ ቱምሳክታሲሳን ሙርታው ሂማን ንዘጋጅ ብቻ ነው ይህንን ስብስብ የሚፈልገው ነገር እንዳያሳካ ማድረግ የምንችለው የኢትዮጵያ ህዝብ የቆፖፍ ንቆፋ አዳገሬን ኩን ዋን በርባዱ አከገል መንገኝ የጎቹን ከንደንዳም ኡማኒ ኢትዮጵያ ፍይት ይሄንገ ፍይትት ቢታገር ቡማ ፍይሳሚቻፍ ለመታ ቆፒያ ከንዳኔ ኢረደደብን ምርከነሴራ ቀርሺው ለትቦሴራ ሐመተ ኮጆሌ ወራናፍ ደሴራ አከሱመስ ሂሪረባውን ደገርሰ ኢብሴራ ገሩ ጋምች ነመቀዌ ቀበተዱፌ ኢጃራምኔ መለ ጢቺሳን እንደብስኑ ወንየመት ደማጅሩ ናኖን ተኮተኮ ኢጃሬ ይደቺሴ ገላቀበቴ አከውጀቱፊ ሰርካብያቲ ሐለቅ እንደሚነቀቡን አከውፍራቆለኑፊ ስራውን ዲሰራና በሀገር ደረጃ በተደራጀ መንገድ እንድንመከተው ነው ሎልካ ኢትዮጵያ ደማጅሩን ወልቀበቴ አጀጆራን ፍጅልቶ ትግራይ ጀደመኒ ከሂማማን ጀነራል ጻዲቀን ገብረትንሳይ ወራኒ ዳባቴ ማሪን ሂንፎረሙ ጀቹን ዱባቹን ሳኒ ገባፈም ጀነራሊ ኩኒን ቴሌቪዥን ትግራይ ወሊን ቱርቲታሲስ ለሰላም ተብሎም ለብዙ እንትን እንደራደራለን ብለን ብዙ ጊዜ ተናግረናል ከንግዲህ በኋላ የድርድር ጉዳይ የሚባል ነገር ሲነሳል ወይ ከነዱረ ነጋፍ ጀደሜ እርደደብን ማሪን ፍራ ጀነዱበነር አመጋፊን አንካሱ ሲች ዲም ማሪን ከአዩ ወራኒ ጥምረ ማጅራ እኝወልን መሪቴኝ አማናች ፍልማን ብራን ጅራ ሞቱማን ኩን የከትግራይ ረትራውተን የከማዳ ከናፍስት ጋፈተም ሻቢያፍ በልበለበኑ እንድነግደ በየቲሚደራ ረኮልጣጣቢ ኩን ከሳበው እንደንደኝ ከስ ሞቱማ ገልቸዳ ሞቱማ ከነወልን አከሚን መሪንታም ጋፊን ጀዱ ከውቀባ ፍልማን ጅሩማሊ ሰጅዱፍ ከናንዱረስ አመስ ረኮ ኢትዮጵያ ቆፋ ከኛ ፉራ ያደጀዱን ቀምኑ አኩመይሮ ገራገራ ትብሰም ሁምኖን ሲያሳ ገራገራ ወልት ቀበም ያያሪ ፈቺሳ ድማ ከነረት አከታውቱ ኤገማ ዱብ ሂማን ስቴት ዲፓርትመንት የአሜሪካ ሙምቸ ሚኒስቴር አወሊን ሃሶፍ አከሂን ደንደኝ ሂማን ኩን ካናኖ ሶጅሩ ሚኒስቴር ሙሚ አብደላ ሐምዶክ ኤሳ ከገፈማን ሂምበራሚን ቱሬራ ሃቶ ማለ ጀነራል ወራና ፎንቆል ቸሞቱማ ሱዳን ሆገነን አብዱል ፈታ አልብርሃን አብደላ ሐምዶክ መነሳኒ አከ
jirani fi kana kan godan nagenya hamdo kif jecha tau ibsani kipta ta kana gara manasani akka debisan himaniru garo haga amati debi unisani wan beka menjurum iti dabalun al burhan humne warana tarkan fi kana kan fudate ango kabate warana wali walini biyeti timuda chufture ambisu fi jiran general likun humni siyasa ummatini nagan humnota warana ratti akka kakkan kakasa jiru jechunis himataniru tajajili bilbilafi interneta adde chateram balalin edila dunya kartumi kaw erga kalesa akka adde chate tijram minister di mala amerika Anthony Blinken sudanit bulchin sivili haldureto komale safisana kadebi ugafatan Anthony Blinken tora twitter isanirat umnota nagenya motumma chomsa digan amerikan insimattu jadaniru amerikan degarsa kallatin dollar amerika milona ribatorba motumma sudanif kennitu akka abde himun minister amumme abdullah hamdok dabalate hogantotni sivili bron akka hidati hi kaman gafatan humne warana sudan amma ango farka galfate labsi yeromudama labse masri saudi arabia fi united arab emirates ra degarsa akka qabantu himama Homnik illens waran Ethiopia torbela mafarra magal makale halelun gabafam ips basini wajiri communicationi motuma halelanarra kampilenji finchilto tarrat tefachu him torbe dabreya kanuma magalech dabalate nano le biroti halelan illensa gege famatur odo birani jiratoni nano amara magal dase sabab dukas daganini akya dan bbc timan jiratun makane sia kera member banne jiddu kana sabab soda dukasaf manabaun rakisatao bbc timt Manah himbanu. Sagale dukasa tujur. Magala kesa mudda mafi sagale madfi tujur. Mana kesa ol. Namot nikhangaru magala kesa enu majur. Enya fulbana kutashani asi sagale dukasa baayetu dagam. Jiratoni magale cha sodat am magale cha baan akajran nagenyir. Nui ofu makenya sodat ne mana ol male. So chindal dala magala kesa enu majur. Abilin daldala bankonni hospitalotni banad garu akadri mitimalle indadiro adalla morad yakta morad saba manamin hedu nenagatichallu akasmas jiratun bira jiratuni magaldase mudam kes jirachu himt talant katalant odia masariya dims isammal ye katamawso tacanqono yallew kalesa fidengedde sagale meshawaranani dagam jiratuni magalitti mudamaniro sagale meshawarana guddan guyya salkanisni dagam Magalatti keessatti sagalee dhukaasa osoo dhageessuu dhiphachuu hin dhiistu. Namni of oolchuu barbaaduu danda'eessi karaa garaagaraa ni ba'a. Miliquuf jechuudha. Sagaleen rasaasaa osoo hin taane sagaleen nama jeequ guddaatu dhagaama. Meeshaa akkamii akka ta'e adda baasee waliisaa beekuu baadhus ni dhagaama. Waaqayyoon amannee mataa jirra akka maatii keenyaatti. Waaqumatti amanneeti abdii godhannee jiraanna. Dhageessanii waliin jedha namni. Namootni ni dhiphatu. Torbe dabre kantiba magalicha obbabe begabra maskel magalichi nageta ufi humnoni sane jabesani akega jiran bbc tim argaru hal nagenna nicha gafa chufi bilbilan is dabalate kondotot motuma nanicha argachu hindanden Abi Ahmad man mare bak boto matat ya chuni di moran ka Ethiopia ratti ibsa kenno misinsoni party zema gafatan urani gan tokla kofisu diat konin lubuna mot du galafate qaben barbadese namot million la kamo qaisani rabuk ise biyati belafsat ilu himan misinsoti zema afort ala barresuni urani ak abatu fi karor motuman namot midan bayanachis of qabu ministry mu mekipsu gafatan zalalem tadessa dabalatan senitim Waraanni kaaba Itoophiyaa naannoo Tigraayitti humnoota TPLF fi mootummaa federaalaa gidduutti jalqabe yeroo gabaabaatti xumurama jedhame eegamaa ture. Amma garuu waraanni kun osoo xumuraan argatiin waggaa tokko guutuuf yeroo xiqqootu hafe. Lammiilee kumaatamni qeerraa buqqa'uun kumaatamni lubbuu dhabaniiru. Waraanichi gara naannolee ollaa Affaarii fi Amaaraatti babal'achuun ammoo lammiileen akka du'an buqqaanii fi bu'uuraaleen misoomaa akka manca'uuf ka'umsa ta'ee jedhan miseensonni paartii Izeemaa xalayaa kana barreessan. Kana hordofee paartiin Izeemaa sadarkaa waraanni kun irra jiru irratti ministeerri muummee Abiy Ahmed ibsa akka kennaniif xalayaa barreessuun gaafatan. Qabiyyeen isaa maali kan jedhu irratti namoota xalayaa barreessan keessaa tokko kan ta'an Dr. Abrahaam Dastaa akkas jechuun BBC'tti himan. Warana kaaba Itoophiyaa jiru laalchisee maal akka fakkaatu paarlaamaatti dhiyaatanii ibsa akka kennaniif barreessine waraanichi yoom xumurama jiraattonni naannichi jiraatan yoom gara jireenya isaanii idileetti deebi'anii jiraachuu jalqabu kan jedhu irratti ibsa akka kennaniifidha waraanni kun akka xumuramuuf uummata Itoophiyaa irraa paartilee siyaasaa irraa
qaamolee siivilii abbootii qabeenya irraa maaltu eegama kan jedhu qabiyyeen xalayaa kana. Amma haala jiruun odeeffannoon kan ba'u qaama adda addaa irraati. Miidiyaa hawaasaa irratti kun bahaa jira. Paartileen qaama tokko eeruuni kan baasaa jiran kun ammoo biyyaaf gaarii miti. Mootummaan qaama tokko irraa odeeffannoon akka kennamu gochuu barbaachisa. Debii xalayaa barreessanii eegaa akka jiran kan himan miseensonni paarlaamaa paartii Izeemaa xalayichi afyaa'ee bira akka hin geenye himuun torban kana keessa deebii akka eegaa jiran dubbatan. Amma ariitiin barreessuun maaliif akka barbaachise yoo himan Dr. Abrahaam. Waraanichi yeroo dheeraa fudhate ummanni Itoophiyaa yeroo gabaabaatti xumuramaa jechuun eegaa turani. Ummanni Itoophiyaa TPLF'n waggoota 30 darbaniif miidhaan waan irra ga'aa tureef arguun barbaadu. Miidhamni darbee jira. Ammas miidhamichi akka itti fufuun barbaadu. Waraana keessa turuun barbaachisu. TPLF biyya diiguu waan barbaaduuf mootummaan humna qabu hunda sassaabee humna TPLF aleeluun deebii kennuu qaba. Ummanni gara misooma isaatti deebi'uu qaba. Yeroo yerootti waa'ee waraanaa haasa'uun ummanni dhiphachuun qabu. Gama mootummaan qaawwaan waan jiruuf nu akka paartii mormituutti qaawwa kana guutuu waan barbaachisuuf barreessine. Waraanni erga eegalee ganna tokko guutuuf guyyootni muraasni hafan kanaan namootni kumaatamni yoo du'an miliyoona lamaa ol qe'ee isaaniirraa buqqa'aniiru. UN akka jedhetti Tigraay dabalateen naannolee Amaaraa fi Affaar keessatti walumaa galatti namootni miliyoona 7 ta'an deeggarsa namoomaa barbaadu. Dhaggeeffatootaan amma dhuga gabaaba addunyaa isaanii dhiyeessaa jalqabaanii pireezidantiin Turkii Tayyib Erdoğan affeer ministeer muummee Abiy Ahmed kabajuuni jikan keessaa Itoophiyaa daawwachuuf deemaa jedhan. Erdoğan Itoophiyaa imaluu fi gammachuu akka qabu ibsuun abbi deebi'ee filatamuu fi erga bagga madda dabarse. Dabalataanii walitti dhufeenya fi wal dhageettiin biyyoota lamaanii bulchiinsa abbii jalaatti akka guddatu amanaa jedhu. Lix Oromiyaatti kaampeen warqii baasuu Tullu Keeppi jedhamu hojjetoonni isaanii torbaanotaaf uguramanii turan gadhiifamuu isaanii BBC'tti himu. Hojjetoonni kunneen kan butaman walakkees baatee fulbaanaa yoo ta'u qaamni gochi kan raawwate Agiyoonatti ifin ta'an sababa gochi kanaatiin dhaabbatichi hojii isa dhaabuuf dirqame ture. Pireezidantiin Masri Abdul Fattah Al-Sisiin labsii yeroo muddamaa eegii bara 2017 hojii ture kaasaa akka jiran beeksise. Masriin waan naga taatee fi labsichi akka hin dheeressine himan. Labsichi waggaa 4 dura erga boombiin mana kiristaanaa ortodoksii lamirraatti darbatameen booda labsame. Naayijeeriyaa bulchiinsa Niijaa keessatti hidhattoonni motoriin deeman masjid haleeluun yoo diqqaate namoota 18 ajjeesuun himama. Hidhattoonni kun salaatii ganama irraatti haleela kan raawwachuun namoota salaatii turan hedduu madeessan. Caamsi dabaree saamtoonni 30 qawwee hidhatan barattoota 36 mana barnoota amantii islaamaa magaalaa Ginaa jedhamu butanii turan. Gamtaan Afrikaa tallaalii COVID-19 doozii miliyoon 1,110,000 dhaabbata Moderna irraa bituu fi karoorfata. Akka walii galtee gamtichaa fi White House'tti Modernaan waggaa kan keessa doozii jalqabaa miliyoon 15 Afrikaan ga'uuf. Tallaalii Moderna ammaatti biyya akka Itoophiyaa, Naayijeeriyaa, Keenyaa, Gaanaa, Ruwaandaa fi Maalitti kennamaa jira. Intalli mootii Jaappaan Maakko jedhamtu mirga kabajaa akka intala mootii qabdu dhiistee jaalalleessii kooleejiitti wal beekanitti heerumte. Akka seera Jaappaaniitti intalti warra mootii yoo nama gulantaa akka isii hin qabneetti heerumte intala mootii hin jedhamtu. Maakkoon nama kanaatti heerumuun alaatti doola miliyoon 1,300,000 dubartoota warra mootii keessa baatuuf kennamu fudhachuu didde. Maashiniin oksijiinii dhaabbilee fayyaaf oomishuu yeroo jalqabaa fi Lix Oromiyaa magaalaa Naajjootti dhaabbachuun tajaajila kennuu jalqabe. Dhalattuun Wallagga Lixaa amma Ameerikaa kutaa Kaaliforniyaa jiraatu Obsee Tadassaa namoota biraa 8 waliin ta'uun maashinii kun akka dhaabbatuuf waggoota 6 hojjechaa turuu himte. Maashinii kun Lix Itoophiyaa keessatti kan jalqabaa yoo ta'u du'u hanqina oksijiinii hidhataa ture xiqqeessuuf gargaarsaa jette Obseen. Maashinii kun karaa deeggarsa dhaabbata Rotaras Club jedhamuun dhaabbachuu shoora olaanaa taphachuu BBC'tti himte. Zilaalem Taaddasaa gaafate. Namoota adda addaa biyya adda addaarraa kan walitti dhufee hojjeteedha. Koreen kun gara koree nama 8 taanee irratti waggaa 6 hojjenne akka giraantiitiin karaa dhaabbata Assist Internaashinaalii jedhamu immoo isaan immoo fidanii meeshaa kana waggaa darbe yeroo koovidiin jalqabee ji'a dhaabbatoota 2020 fidanii najjoo buusanii garuu koovidiis ta'ee haala adda addaa kanatti qabame yeroo sanatti hojii jalqabuu hin dandeenye garuu eegasii booda immoo fulbaana gara 2020 hojii eegale
ojo namota acara hujatan ilenjini biya bahar dariti kena meki sanyin mesha kana chupi akesa bahar dariti desse kofadra mashinin kuni biyati oksijeni cilindari shantami shani ki amma jatamati komisha saati diddami sadi hujate jachura huyati amma fi hospitala najjoda balade hospitala wallaga arfanu ke sajrani jana hospitala kuda turba kuda saddej nana hospitala gambela harrumanna yakka gambela tajajilani pero kan belishangul gumuzi asosafi kamashini achira kan oxygen ikana fulatu jechu hospitalonin bimto finfinne rufani gutta tuturani ni finfinne juru orragazi jedamani